Ifan qabu jiini ijarran adeemta akka sirfi jiini waliigalteen taanaan jiraannaa tokkumaa abshir magaala koo ani kan keetumaa bakkanni seeraa yaa kan dagara yaa'u garaa kam qabda kan sobbaree taa'u mana moo yaansin mee maqee ilaalii utubaa sibiilaa bildooni lallaanii baabura waa keessaa garaan jaalli si barbaadaan jira akka sanguubati bishaan gadi yaa'u walakkaan xiqalchaa takkaana dhungadhu galata sii galchaa dhidhiqattee dhiisi siruuta maariidha inni naannoo ofii birciqoo shaayiidha dheerata akka muuzii ba'ee akka gobeessaa bareedni kan oolu eeluu goobeessaa feetu irra gorii feetu jala gorii kan magaalee ofii duuboo barri gorii. Diyaagootii ba'ee biyya ormaan jira maaliin baran miti bararuutti hin jiraadhi. Qonna qotee qotee wabal jalaan gee yaa garaa jaalala wajjin gallattee. Hofcoon daakuun dinnee midhaan tuqamadii adeemu sana diris Yesuusee Muhammadii feetu irra gorii feetu jala gorii biyyoo naannoo ofii garba keessa gorii. Dhukkubsadhu malee barsan boraafadhu du'ee badu malee waa sana irraanfadhuudhi. Intaltol qabutee daa'imolii sii bitaa salaamaan tokkosuu hindilee kee ciisaa caffaa laga gatii mana jinni argee likkitti sijaaraa amma mala argee gammarattiin ishii hammachum likki ishii kadoo malee hin teenye oseen ta'e ishii ija buutiin gama togorriin gamanaa daamuu bishaan lixxe itaane baranaa.